hangafoota oduu. Waldaa ifa fayyinaa addunyaa keessatti sagantaa fayyinaa jimaataaf sanbata guddaa geggeeffamu irratti lubbuun 113 gooftaa Yesuusitti amanan. Dhukkubsattoonni adda addaa gara waldaa ifa fayyinaaf bakka kadhata dhuunfaa waldaa ifa fayyinaa dhufuun fayyina argataniiru. Oduu biyya alaa. Saayintistoonni Awustiraaliyaa teleeskooppii haaraa fayyadamuun kaartaa hawwaa haaraa qopheessan. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden gurraacha Ameerikaa Lloyd Austin ministeera raayyaa ittisaa gochuun kaadhiman. Akkam jirtu daawwattoota TV ifa fayyinaa amma oduu isiniif dhiyeessina oduu waliin ana beekumaa biraane. Amma oduu bal'inaan. Waldaa ifa fayyinaa addunyaa keessatti sagantaa fayyinaa jimaataaf sanbata guddaa geggeeffamu irratti lubbuun 113 gooftaa Yesuus Kiristoosiin akka fayyisaa lubbuu isaanii godhanii fudhataniiru. Bal'inni oduu kana akka taanutti dhiyaata. Waldaa ifa fayyinaa addunyaa keessatti sagantaa fayyinaa jimaataaf dilbataa irratti lubbuun 113 gooftaa Yesuusitti amananiiru. Namni Waaqayyoo bara kana keessa addunyaaf kaase ergamaa Geetoon Immiruu sagantaa guyyaa jimaataa waldicha keessatti guyyaa fayyinaa jedhamuun beekamu irratti mata duree hafuurri si keessa jiru hafuura hundumaa caalu waan ta'eef isa beeki jedhu macaafa Daani'el raajichaa boqonnaa 6 lakkoofsa 3 bu'uura godhachuun amantoota biyya adda addaa irraa dhufanitti humna Waaqayyoon guutamuun lallabuun sagalee raajiin namoota jajjabeessuun hidhaa seexanaarraa lubbuu hedduun hiikamaniiru. Ganama kana mata duree hafuurri si keessa jiru hafuura hundumaa hojjetu waan ta'eef isa hubadhu. Ammas irra deebi'een jedhe hafuurri si keessa jiru hafuura hundumaa irra caalu waan ta'eef isa hubadhu yookaan beeki. Dabaluunis sagantaa dilbataa irratti mata duree mo'achuuf dhoksaa isaa beekuu kan jedhu macaafa Iyyoob boqonnaa 15 lakkoofsa 8 bu'uureffachuun Waaqayyo hojii aangoo isa dinqisiisaa hojjechuun namoonni hedduun dhukkuba fooniif hafuuraa irraa kan fayyan yoo ta'u, walumaa galatti sagantaa fayyinaa guyyaa jimaataa irratti lubbuun 56 gooftaa yoo fudhatan, lubbuun 57 immoo guyyaa dilbataa gooftaa Yesuusiin akka fayyisaa lubbuu isaanii godhanii yoo fudhatan, sagantaa guyyaa lammanii irratti lubbuun 113 mootummaa dukkanaa keessaa gara mootummaa ifaatti dabalamaniiru. Godina addaa naannaa Finfinnee magaalaa Buraayyuu irraa kan dhufan daa'imni isaanii torban tokko oliif nyaata kan lagatte nama Waaqayyo ergamaa Geetoon Immiruu bira fiduun namni Waaqayyo kadhatanii fi dhukkuba seettii bilisa baateetti. Maatiin daa'imman kanaas dhuga baatii isaanii TV fayyinaaf kennaniiru. Seenaa baloo akka taanutti dhiyeessite. Godina addaa naannoo Finfinnee magaalaa Buraayyuu irraa kan dhufan obbo Lammii Caalaa mucaan koo dhalattee mana gaataateen beektu turtee jedhu bara 2012 ja'ee bilarraa kaasee baay'eetti cimuun nyaata hin nyaattu garaa kaasaa qaamni ishees ho'ina guddaa qaba ture gara mana yaalaas ta'e aadaa yeroo geessinutti homaa furmaanni ni dhibe. Maqaan koo Lammii Caalaan jedhama kanan dhufe as magaalaa Buraayyuu. Mucaa kana dhukkuba ture bara 2012 ja'ee bilaa keessaa baay'ee dhukkube kumni ishii kunis garaa kaasaa dhandha gubaa garaa kaasaanis akkasitti odeeffamu miti. Dhandha gubaanis fooxaa miicinee cuumnee gaafa bishaan irra keenyu bishaan sana gogsa. Sanaan mana yaalaatti deddeebisaa turre qoricha fudhattee furmaata hin arganne. Dhumarratti gara waldaa ifa fayyina addunyaatti finnee dhufuun gastaawusii qabanne. Yeroo mooraa keessa seennu kan torbee tokkoof nyaata malee teesse nan beela'e jechuun boo'uu eegalte. Namni Waaqayyoo ergamaan Geetoon Immiruu dhufanii ni kadhatanii fi bilisattiin jedhani. Battaluma sana nyaata nyaattee ergasiis kunoo mataa boo'uu tokkollee hin qabdu jedhu. Gara waldaa ifa fayyinaa deemuu qabnannee murteessinee gara kana dhufnee gastaawusii qabanne. Qoricha fudhatti malee nyaata biraan nyaata. Akkuma achi seenne gaafuma gastaawusii seennu nyaata naa fidattee iyyuutti kaate. Isaan nuuf kadhatanii bilisadhanii ba'anii sana booddee nyaata ishii nyaattee achi galtee yeroo sanaa kaasee dhaabbatee nyaata ishee nyaattee kanarraa kaaftee dhibee tokko hin qabdu aggasii. Dabalataan immoo yeroo jaarsi mana Waaqayyoo kun eegalu nutis jaarsa mana Waaqayyoo kana keessatti haguma dandeenyu hirmaanne ergasii manni keenya ni eebbifame maatiin keenyas nagaa guutuu qabna jechuun dhugaa ba'umsa isaanii TV fayyinaaf laatanii jiru. Inni lammataa immoo akka ijaarsi mana kanaa eegaleen namoonni akka dandeettii keessanitti buufadhaadhanii akkaawuntii waldaa ifa fayyinaa irratti ammoo dandeettii keenya qarshii 1,000 buufanne sana booddee manni keenya jireenyi keenya eebbifamaadha waa hundumaatti nagaa godhanne isa kana inni lammataan Waaqayyoof dhugaa ba'u Waaqayyoon nu galateeffadha. Jiraattuu godina addaa Oromiyaa naannoo Amaaraa Kamiseerraa kan dhufte dhukkuba kaleen ji'a 8 oliif rakkachaa kan turte TV ifa fayyinaat ilaaluun dhukkuba isheetti bilisa baatee dhuga baatisee TV ifa fayyinaaf laatteetti.
Birmaduu Shuumaa akka ta'anitti dhiyeessa. Shamarree ibsituu Ahimad Mohaammed kan jedhamtu jiraattuu godina Walloo Kamisee kan taate dhibee kaleen ji'a 8 guutuu rakkachaa kan turte yoo ta'u gara hospitaalaa deemuunis opereeshinii ta'uu qabda. Kana ta'uu baannaan lubbuun kee hin darbattiin kan jedhan maatiin koos ta'e namoonni naannoo koo jiran namoota Yesuusiin beekan miti. Kanaaf namni na deeggarus hin jiru. Guyyaa tokko mana namaa taa'ee TV ifa fayyinaa ilaalee bakka isaa gaafachuun gara waldaa ifa fayyinaa addunyaa yommuun dhufu akkuma balbalarra ga'een akka waan ibsaan na qabeetti qaama koo walitti na bute. Anis rifachaa naan ol seene zayita dibataa harkatti qabadheen waaqayyoon kadhachuutti ka'e. Sanaa booda qaama koo keessaa inni na waraanu yeroo sana natti qabbanaa'e. Gara Finfinnee deemee altiraasaawundiin yeroon ilaalamus dhibee hin qabdu naan jedhan jechuun dubbatti. Maqaan kiyya ibsituu Ahmed Mohaamedin jedhama. Kan hin dhufe immoo Walloo Kamiseerraayi. Ani Rabbii waan na gargaareef kan hin dubbadhu. Na dhukkuba ture baay'ee. Dhukkubi na dhukkubus kulaalitii turaate. Isalleen infekshinii tafatxareera opereeshinii ta'ee maal naan jedhanii turaatan. Gadin ba'e ammas achitti namni deeggaru hin jiru musliima waan ta'aniif jechuudha. Deebisee bakka natti fooyyiin godhannee mana yaalaa gan deemee opereeshinii godhachuu qabda dirqama naan jedhan. Achi kee ollaa mana maatii kiyyaa taa'immoo nan ilaalan ture TV kana jechuudha ifa fayyinaa kana. Naan nin dhufe darbe. Achi gaggaafadheen asii dhufee isheenee yeroon balbalarra ga'u as qaama kiyya kana keessa warri tokko akka waan mabraatiin na qabee sanitti dinsis na jedhe nafsi kiyya kana. Zayita dibataa harkatti qabadhee gara manaatti yeroon deebi'u haati koo na dubbisuu didde. Anis akkamitti na dubbisuu didda jedheen akkoo koo waggaa 7 miilli ishee laamshee jiru akkasumas iji ishee waggaa 3 jaamee jiru birattan ol darbe. Isheenis abjuudhaan ansi arge jechuun boosse. Abjichis kunooti. Akka yaa kiyya takka bira olsheen. Tole. Guddoo kiyya bira jechuudha. Inni kubsatti immoo isheen. Akkoon kee kun. Waggaa 7 hidhamtee teessi miila ishee. Tole. Iji ishee immoo kan hidhame waggaa 3 geesseetti. Achi biratti ol sheenee inni irratti daffa'amtee booche akka yaan kiyya. Innaa boochuu maal jettee abjuudhaanis erge abjuun kun na sodaachisee jira naan jette. Tole. Maali yaa guddoon jedhee kunoo naan jette. Gurbaa mataa goforee tokko naan jette. Tole. Mataa isaa goforee filee deema. Mee harka keessan walitti buusaa waaqayyoof galata. Gurbaa mataa goforee tokko jette. Tole. Waxaatiin lama wajjiniin dhaabbataa namni si lolaa naan jette. Tole. Xiyyitiin kun dhufee sitti tokkosamaa gin xiyyitichi si rukutuu naan jette inni sitti rukutama. Tole. Achi dhufee gurbaanni mataa goforee kuni masqalii guddoo tokko gadi baasee akkas godhee qabee siin immoo gara dudubaatti akkana of jalatti. Mee harka keessan walitti buusaa waaqayyoof galata. Naan jettee kaatee. Anis maatii koo sodaachuu irraa kan ka'e akkan gara iddoo kanaa dhufe utuun itti hin himin. Qorichan sii fidee dhufe jechuun ergaa naan fayyistee akkoo koo fayyisi jedhee utuu haati koo irraa na dhorkitu zayita dibataa qaama isheetti dibe. Yeroo sanaa kaasee qaamni ishee inni hidhamee jiru ni diriire. Achi zayitatti sana baneeni yaa zayiti kana silaanallee na fayyistee akka yaa kiyya fayyisuun dadhabdaan jedha bichuma taa'ee fideen harka ishee akkas jedhe sana akkas irratti godhe. Maali inni narratti naqxe na gubee jette jaartiin kanaan dura afaan kabiree malee naasoftu. Maali na gubee jette afaan Oromootiin. Ajaa'iba! Mee harka keessan walitti buusaa waaqayyoof galata. Dibata sana yeroo itti na gubee jechuu jalqabde jechuudha jaartiin. Na gubee naan jette. Tole. Gubadhe jette kaati. Tole. Asiin hafeera leenii fuudhee mataa ishee gadi irratti naqee ishee ammas banee. Bu'uuruma kanaan abbaan koo na waamnaan bishaan irratti kadhatame fudhadhee bakka hojii misoomaa yeroon deemu daandii irratti sagalee hin sodaatin anis duukaan jira jedhuun dhaga'e. Baabaan kuttuu deemee gaabira maasaan bu'ee yeroon deemu karaa kan hin deemaa bishaan asitti immoo aayilaantiin litirta akka bitadheen ture. Warri zayitii qabdan bishaan qabdan yeroo dhasana kadhatamu ture adusan kaaseen bishaanatti kiyyaarra naa kadhatamteetti. Tole. Akkashiin na jalaan dhumne jedheen bishaanatti sana bishoonni asileetiriin naqeen jira walitti baay'isee akka tokko taatu jedhee jechuudha. Kana gaannaa baay'atu jedhee. Haayilaandii xiqqootti naqadheen ishii litir tokko gaditti jechuudha. Ishiin naqadheetiin bishaanatti sana qabadheen orgu deeme. Amma immoo maasaa lafa abbaan kee jiru irratti. Eekaa. Tole. Barsiisuun deemuun baddeessaa jedhama bakkichini. Naan deemu karaa kanatti maaxaa qaba. Jechuun Amaariffaan caakkaa akka jedhamu jechuudha. Qaba maaxaa kana keessa saman deemuti qophaa makiyyaan deema dudduubaan hin sodaatiin ani si duukaan jira kan naan jedhu tokko hin dhagee. Gara na gaafa ilaalu waa takka hin jiru. Asiin gaafa ilaalu waa takka hin jiru.
mucaa dhuftee nagumaan dhuftee maal naan jedhe kana zayyaru kanaan dura dhiisee dhaqi goonjoo deemiitii naan jedhe. Wanni naafuu dhiikoo madooshaa naafuu dhiikootu naan jedhe. Goojoo jechuun mana wayitu ijaaramee jira jechuudha. Goojoo keessa jiraata jimichiin hattuu irraa eegamu waan ta'eef qorqorroo ijaaratanii achi kee ta'an. Tole. Naan goojoo sana dhaqee gaafaan goojoo sana dhaqee sheenu kiifii handaaqqoo wayiin arge lafatti jechuudha. Naan kiifii ilaaleen handurreen as kee sheenteetti moon jedhe. Jenmas morma handaaqqoo kan irraa cite morma handaaqqoo sadii hin arge. Handaaqqoo sadii morma irraa kutaniiru. Innis gabsummaa arrawa gurraacha. Tole. Sadan isaanii jechuudha. Achi argeen maal jedheen sodaatiin nashinaan jette sun dura dhufteen cal jedhee mata raammatee daratii kiyya naffeen isheen egaa. Lukee handaaqqoo qarbamtee akkas ol garagaltee luka shikkana gootee teessi. Maal gochuudhaaf amma handaaqqoon kun mormi kan cite? Handaaqichi gaa mormi kan cite akka dhaga'utti duratti irratti illee hojjetamuu dhabu. Si'irii godhuudhaan jechuudhaan wayim digimti akka jedhamu sana hojjetamuudhaaf inni kan godhamee jiru. Tole. Naa achitti akkan waa tokko ta'ee hafu jechuudha. Isaan biratti akkati. Akkas kun godhameeru bakka sanatti. Innaan handaaqattiin dhaqeen sodaachuu dhiiseen sodaatiin naan jedhameera asii kan yoo luuqisee hodheen akkas gaafan godhu arrawii naa baati gurraattiin naa baati. Tole. Gaafan akkas godhu gabsummaan naa baati. Deebiseen kana gaafan godhu arrawattiin baati. Sadan ishee jechuudha. Sadan ishee baati. Tole. Fidee dhaqee baabaan jedhe handaaqqoo sadii tokko as keessatti siidhamaan ol sheentee nyaatteetti maaliin jedhe goonjoo sheenneeti har'an jedhe. Tole. Kanatti gati gaaras keenyaa inaan jedheni nagumaan jirtaati naan jedhe. Nagumaan jira kun fayyaana arguu jirta miti jedheni bishaanatti sana fidee akka anaaf hojjetamte naa galee fideen harka kiyya boo koronaan kunis diddiqadhaadhaniirani jecha kana godhee diddiqadheen. Dabalataan haati koo waggaaf ji'a sadii harki ishee madaa'ee furmaata fayyinaa dhabdee kan turte zayita dibataa kan harkatti dibuufiin bilisa baateetti jechuun TV ifa fayyinaaf dhuga baatii laatteetti. Madaa kee kanarratti sii godhuun jedheen. Waggaa fi ji'a sadii immoo madaan roobbii jedhama nabsi ishee kana harkuma kana duwwaatti itti ba'ee hooqxi kana harka ishee kana. Innaan sii godhuun jedheen naa godhi naan jette. Fiddeen numti salaamtaa naan jechuun dure sun zayitii naa godhi jechuu jalqabde. Isheen iyyuu deebite. Tole. Fiddeen zayitii sana harka isheetti fidee akkanatti godhe gaatti man dibee isheen na guggube naan jetti. Isim jadi si haa gubu nama laba loomiyyuu yeroo itti rigdu si gubuu ture kun immoo kan hin caalaa si haa gubuun jedhe. Tole. Fiddee zayitii sana irratti nannaqe ishii. Achi bakka eegarratti nannaqame booddee torbee tokko hin turre qaamni ishee harki ishee waggaa fi ji'a sadii ishee oksisee qorichi dhabamee fala dhabde suni inuma gogge. Godina Shawaa Lixaa Gindabarat irraa kan dhufan dhukkuba adda addaa fi hojii dhabdummaa waggaa 13 rakkachaa kan turan gara waaldaa ifa fayyinaa dhufuun dibata fayyinaa fudhatanii irratti kadhatamee fi dibachuun hojii dhabdummaadhaaf dhukkuba adda addaarraa bilisa ba'uu isaaniitii fi fayyinaaf dhuga baatii isaanii kennaniiru. Seenaa baloo akkattaa nutti dhiyeessiti. Jiraattuu magaalaa Finfinnee kan ta'an Aadde Abdattoo Abarraa daa'imni koo waggaa 5 waggaa 3ffaa isheetti qoonqoshee keessatti dhiita'uun baay'ee na jalaa dhukkubsatti turte. Mana yaalaa garaagaraa geessinus fooyya'uu hin dandeenye. Hospitaala Hayaatitti nuuf barreeffamnaan isaanis ilaalanii kun humna keenyaa oli jechuun gara hospitaala Phaawulositti nu erganii jedhu. Hospitaalli Phaawulosis yaalii baqaqsanii hodhuutiin akka keessaa baasan nutti himanii garuu umuriin ishee yaalii baqaqsanii wal'aanuuf gahaa waan hin taaneef yeroo waggaa 5 guuttu fiddinaan jedhani. Ergasii dhukkubni kun itti hammachuun yeroo garaagaraatti ni ukkaamsa ni kurruufsisa ture. Maqaan koo Abdattoo Abarraan jedhama. Dhaloonni koo Gindabarat irraa dhufe. Ani dhugaa bahu mucaan koo mucaa waggaa 5 qaba. Waggaa 3 gizee geessetti dhukkubsate. Qoonqoshii kanarratti keessa isaatti dhiitoo gurguddaa 2 bahee ture. Amma mana akimii geessine saares iddoo 3 geessine isaanii Hayaatitti nu barreessan. Gaafachi geessinu isaanis ilaalanii kun humna keenya oli operaasyooniidhaan bahuu qaba naan jedhan. Guyyaarraa guyyaatti mana akimii guyyaarraa guyyaatti ukkaamsaa hin kurruufti qaniidhaan mana akimii geessina. Bara 2012 ji'a arfaffaa keessa yeroo isheen waggaa 5 guuttu gara hospitaala Phaawulos utuu hin taane gara waldaa ifa fayyina addunyaa kanatti fide. Dibata nasii fudheen obaase amma nagaa isheetii yaaliin baqaqsanii wal'aanuu ishees ni hafee haga ammaattis nagaa guutuu qabdi jedhu. Gaafa ishii waggaa 5 guuttu Phaawulos hin geessine lafa kanan fide 2012 gaafa ji'a arfaffaa guyyaa 29 jechaadha. As fide dibata koonan bitadhee dibatichatti cobsee isa booddee fudhadheen gale.
isa booddee bakka amma har'aatti mucaan koo nagaashiitiin kurruuftuu operaasyooniin ishii safeera nagaashiiti. Inni biraan jedhu adde abdattuun bara 2000 barnoota kolleejjiin xumure garuu haga ammaatti muummee barnoota ni baradheen beeksisni baheen beeku ture garuu ergan gara waldaa ifa fayyinaa kana dhufee namni waaqayyoo ergamaan Geetaawun Immiruu utuu kadhataa jiranii ergaa akkas jedhu dubbatanii jedhu dubartiin harka namaa ilaaltu sicha harka namaan ilaaltu of dandeessa jedhanii yeroo dubbatan ameen jedheen fudheen galee torbeen asii galeetti beeksisni ni bahee nan dorgome waaqayyoos na gargaaree waggaa 13 booda balballi hojiis natti banamee jedhanii. Kolleejjii baradheen eebbifame 2002 waanumti fiildii koo laallatu guyya tokko illee hin baane waggaa amma kanaa jechaadha waggaa 12 waggaa 13 oli raajiin faa gaafas guyyaas dubartiin as keessaa harka namaa laaltu harka lamaan laaltu lammaffaa of dandeessa ergaan kun abbaa fudhateet ta'a jedhanii ergaa dabarsan. Ameen jedhee fudhadheen galee dookimentii kootti mana kootti nan dibee torbee sunitti beeksisni bahee dhaqeen dorgome saaris irratti fedha waaqayyoo ta'ee dibatuma kanaan dibata koo dibadhee iskiriftoo kootti waaqayyoo na dabarsee nam tokko bichaan na bira darbee lammaffaa irrattan darbee. Dabalataan immoo ji'oota muraasa dura maatiin ollaa keenyaa dhibee vaayirasii koronaadhaan qabamanii turan nuti isaan waliin tuttuqqii hedduu waan taasifneef yeroo isaan mana tursiisaa deeman ani immoo gara waldaa ifa fayyina addunyaa kanaan dhufe zayita fudhee galee maatii ollaa keenyaafis ofiifis dibata kana dhugnee bilisa taanee jedhanii. Yeroo darbee koronaan dhufee ollaa kootii namni qabame isaan faana nikikkii hedduu taasisne isa booddee isaan achi xeenaa xaabaa deemanii ani lafa kanan dhufe. Dibata koo bitadhee bishaan koo bitadhee biyyoo lafa kanaan maarradheen gale kanaan bilisa nu baase. Dhumarrattis jedhu ulfa lakkuun ture manni yaalaa daa'imni koo tokko taa'umsi isaa sirrii akka hin taane natti himnaan bishaan waldaa ifa fayyinaarraa fudhee galeen dhuge yeroo masana mucaan garaa koo keessaa gaggaragaluu eegalte mana yaalaa dhuunfaa yeroon deemu mucaan kee nagaadha garuu wal'aansa baqaqsanii yaaluun deessanaan jedhanii anis zayita dibataan dhuge rakkoo tokko malee nagaan hiikameera maqaa ijoollee kootis moggaasa maqaa waldaa ifa fayyinaa jedhurraa ka'een ifaa fi iftuu jedheen moggaasee jechuun dhugaa ba'umsa isaanii TV ifa fayyinaaf kennanii jiru. Ijoolleen garaattan baadha ture lakkuudha tokko kunoo achi jirti tokko taa'umsa badeera operaasyoonii malee deessuu naan jedhan amma bishaan gaafa asii bitadheeruun qaba gizee doktoricha akkas naan jedhu nan dhuge achi garaan koo akka nama marii makiinaa naanneffatuu naanna'e sa'aatiin isaa gaheera mucaan tokko gadamee sagalteetti jedhanii hangilliitti nu ergan nagaa keetii garuu operaasyoonii dhumaan deessaa naan jedhan. Yaaddoo hedduu keessan ture gaafa galee guyyaan koo gaafa ga'u ciniinsuun gizee na qabatu dibatan dhuge. Dibata dhugee ciniinsuun na qabatee operaasyooniidhaan deessadhanii daqiiqaa 30 darbaan irran turre nan dahe. Ijoollee koo immoo dhiiraaf durbadhaa ifaa fi iftuu jedhee moggaafadhe. Daawwattoota keenya oduun keenya akkuma itti fufetti jira amma immoo oduu biyya alaatti dabarra. Saayintistoonni Awustiraaliyaa teleeskooppii haaraa fayyadamuun kaartaa hawaa haaraa qopheessan. Bal'inni oduu kana akka ta'an nutti dhiyaata. Saayintistoonni biyya Awustiraaliyaa teleeskooppii haaraa fayyadamuun kaartaa hawaa haaraa qopheessan. Saayintistoonni kunneen teleeskooppii fooyya'aa fi haaraa gammoojjii keessa jiru fayyadamuun gaalaksiiwwan haaraa miliyoona argachuu isaanii dubbataniiru. Dhaabbanni saayinsii biyyoolessaa CSIRO teleeskooppii haaraa kun yeroo gabaabaa keessatti odeeffannoowwan hedduun kaartaa hawaa haaraa akka uumamu taasiseera jedhaniiru. Hanga ammaatti gaalaksiiwwan miliyoona 3 kaartaatti kan dabale yoo ta'u suuraaleen argamanis kan isa durii irraa dachaa 2 qulqullina kan qabu ta'uu qorannichi ni ibsa. Ogeessonni qorannoo hawaa yookaan astiroonoomii suuraaleen kun waa'ee hawaa irratti argannoo haaraatti nu geessa abdii jedhu qabu. Dhaabbanni kun akka jedhutti kaartaa kana qopheessuuf sa'aatii 300 kan itti fudhate yoo ta'u kana dura qorannoo hawaa akka kana waggoottan fudhatan jedheera. Argannoon qorannoo kanaa uummataaf ifa waan ta'eef saayintistoonni addunyaa irra jiran marti akkamiin urjiin uumame kan jedhu hangi gaalaaksota akkamiin guddatu kan jedhu qorannoo kana kan durse Dr. David Mokonel gara fuulduraatti gaalaksiiwwan haaraa miliyoona ni arganna jennee yaanna jedhaniiru. Argannoo qorannoo kana jalqaba kan maxxanfame maxxansa hawaasaa qorannoo hawaasaa Awustiraaliyaa irraatti jedhameera. Maddi oduu kana BBC. Joe Biden gurraacha Ameerikaa Louis Austin sooramarra turan ministeera raayyaa ittisa biyyaa gochuun kaadhimuu isaanii ibsan. Bal'inni oduu kana akka ta'an nutti dhiyaata.
Pirezidaantiin Ameerikaa dhiyeenya filataman Joo Baayiden gurraacha Ameerikaa Lloyd Austin sooramarra turan ministeera raayyaa ittisa biyyattii gochuun kaadhimuun isaanii ibsameera. Lloyd Austin seenaa Ameerikaa keessatti yeroo jalqabaaf nama gurraacha ministeera ittisaa ta'anidha jedhameera. Yeroo bulchiinsa Obaamaatti ajajaa giddugala dursaa kan turan Austin erga soorama ba'anii waggaa 7 gadi waan ta'eef koongiresiin muudama kanaaf deeggarsa gochuu qaba jedhameera. Baayiden kana kan murteessan erga muudama olaanaa biraa garee nageenyaa isaanii keessatti kennaniin 7 asittidha. Maddi oduu kana FBC Afaan Oromooti. Daawwattoota keenya oduu guyyaarraaf qabadhee dhiyaadhutuun hin xumuriin hangafoota oduun irra deebuun isin yaadachiisa. Waldaa ifa fayyinaa addunyaa keessatti sagantaa fayyinaa jimaataaf sanbata guddaa geggeeffamu irratti lubbuun 113 gooftaa Yesuusitti amanan. Dhukkubsattoonni adda addaa gara waldaa ifa fayyinaaf bakka kadhata dhuunfaa waldaa ifa fayyinaa dhufuun fayyina argataniiru. Oduu biyya alaa. Saayintistoonni Awustiraaliyaa teleeskooppii haaraa fayyadamuun kaartaa hawaa haaraa qopheessan. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden gurraacha Ameerikaa Lloyd Austin ministeera raayyaa ittisaa gochuun kaadhiman. Egaan daawwattoota keenya oduun guyyaarraaf qabadhee dhiyaadhe kana fakkaata. Oduu waliin kan turan Beekumaa Biraaneeti. Qophii TV ifa fayyinaa waliin turtii gaarii. Horaa bulaa.